Maali ruuhiin akkanatti urgooytu tun maali ja'aniin? Fayaquuluuna, malaayikaan tun ni deebiftiin, fulaanu bni fulaaniin, gurbaan kun abalu ilma abaluuti. Bi'ahsani asmaa'ihi, irra gaarii maqaa isaatii ni yaamaniin, ka addunyaa irratti isa yaamuu turaniin san. Inni nama gaariidha, inni nama Rabbi sodaatu isa suni ja'aniin. Fayastaftixuuna lahu, duba samiin tun akka isaaf banamtu taasisan. Yeroo kana malaayikaan ni bantiif ruuxii gaarii tana, ruuxii bareedduu tana. Fayushacciruuna min kulli samaa'in, samii cufarraahuu ni gaggeessan, jala deeman. Muqarrabuuhaa ila samaa, samii itti dhihaatturraa hanga ila allatii taliihaa, hanga samittitti aantutti jala deeman. Hoggaanii fi samii torba geessan, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bira dheyxe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, uktubuu kitaaba cabdii, galmee gabricha kiyyaa kana naa barreessaa, fi cilliyyiin, cilliyyiin keessatti naa barreessaa, wa aciiduu ila al-ardi, gara dachii deebisaa ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Fa innii minhaa khalaqtuhum, ani dachii tanarraa hin isaan uume, dachuma tana keessattiin isaan deebisa, dachuma tanarraa hin guyyaa boruutillee isaan baasa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Fatucaadu ruuxuhu, ruuxiin isaani deebiti, fi jasadihi, qaama isaa keessatti deebitee. Fayaatiihi malakaani, malaayikaan lama itti dhufti. Fayajlisaanihi, bira taa'anii. Fayaquulaani lahu, qabrii keessatti ja'aniin, man rabbuk, Rabbiin kee eenyu? Fayaquulu rabbii Allaahu, Rabbiin kiyya Allaha. Fayaquulaani lahu maa diinuuk, maali diinni kee? Fayaquulu diiniya al-islaam, diinni kiyya islaamaa ja'an. Fayaquulaani lahu, ni ja'aniin ammas, maa haadha arrajulu alladhii bu'itha fiikum, maali gurbaan isan keessatti argame kun ja'anii gaafataniin. Fayaquula, ni ja'an, huwa rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, inni ergamaa Rabbiiti ja'aniin ja'an. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa sabachiisa. Yuthabbitu Allahu alladhiina aamanuu bilqawli athaabit fil hayaati addunyaa wa fil aakhira. Fayaquulaani lahu, ammaas ni ja'aniin, wamaa cilmuka, maali beekumsi kee? Fayaquulu, ni ja'an, qara'atu kitaaba Allaahi, kitaaba Rabbii qara'eetiin, fa'aamantu bihi wasaddaqtu, ittiis amanee dhugoomse ja'an. Fayunaadii munaadii fi samaa, lallabaan tokko samii keessaa ni lallaba, an sadaqa cabdii, gabrichi kiyya dhugaa dubbate, faafrishuu min aljanna, jannatarraa afaafi ja'an, wa albisuu min aljanna, jannatarraa uffisaani ja'an, waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Gurbaan tokko ka fuulli isaa akkaan adii, ka huccuun isaa akkaan adii, ka fooliin isaa akkaan urgooytu itti dhufeeti. Fayaquulu, ni ja'aan, abshir, gammadi, billadhii yasurruka, isa si gammachiisu saniin gammadi. Haadhaa yawmuka, arra guyyaan kun keeti, alladhii kunta tuucadu, ka ati baallama godhamte ja'aan. Fayaquulu lahu, gurbaan kun ni ja'aan, man anta, ati eenyu? Fawajhuka alwajhu yaji'u bilkhayr, fuula khayriin dhufe fakkaataa, ati eenyu jennaan. Fayaquulu, ni ja'aan, ana camaluka assaalix, ani dalagaa tee gaariidha ja'aan. Fayaquulu rabbi, ni ja'a gurbaan kun, aqimi saaca, yaa Rabbi, qiyaamaa dhaabi, akka ilmaan kiyyaa fi warra kiyyaa wajjiin akkaan hin qunnamu, yaa Rabbi, qiyaamaa dhaabi ja'an. Kanaaf ikhwata al-iimaan, qananii qabrii tana irraanfachuu hin qabnu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sodaachuudha qabna, khayrii hedduu hojjechuudha qabna, Rabbitti akkaan dhalaa'uudha qabna. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، اخوه الايمان، ammoo nama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa Rabbitti kafre, kan munaafiqa tahe, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii tana hin banuuf, hulaa jannataa takkallee hin banuuf. Hoggaanii fi gabricha kanarraa ruuhiin fuudhamtu, malaayikaan eega halluu irraa bahe booda, eegasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa malaayikaa samiirraa itti erga. Huccuun isaan uffatan huccuu ibidda jahannam uffatan.